Akam jirtu daawwattoota miidiyaa kelloo torban kana dhimma fonqolcha biyya Itoophiyaa keessatti godhame wal qabate namoonni garaagaraa yaada isaanii karaa miidiyaalee hawaasaa fi karaa biroo yaada isaanii ibsataa turaniiru. Barruulee miidiyaa hawaasaa irratti ba'an keessaa kan Dr. Biraanuu Leenjisoo aadaa siyaasaa kaabaa Itoophiyaa jedhu jechuun kataban yaada keenya hawwate nutis gurra sin buusuuf kaane nu caqasa. Aadaa siyaasaa kaabaa Itoophiyaa. Siyaasa kaabaa Itoophiyaa keessatti wal ajjeesuun aangoo irraa fudhachuun waanuma baratame. Hoogganaa jechuun nama hoogganaa biraa ajjeesuu danda'u, nama garaa jabaatu akka jechuuti warra kaabaa biratti. Fakkeenyaan yaa ilaallu. Tokkoffaa. Tewodiroos nama aangoo qabu qofa osoo hin taane nama gara fuula duraatti aangoo qabaachuu danda'a jedhe hunda Minilik daa'ima waggaa 10 dabalatee hidhaa fi ajjeesaa ture. Gaafa Minilik mana hidhaa isaa keessaa badu, ijoollee daa'imman warri isaanii aangoo qaban hunda hallayyaatti darbee fixe. 2. Yohaannis Ingilizotatti karaa agarsiisuun Tewodiroosiin ajjeesisee aangoo fudhate. Sana booda Minilik Takilehaymaanootiin ajjeesuuf odoo yaaluu Minilik isa dursee mahadistootaan ajjeesiseen. 3. Minilik xaaliyaanotaaf mahadistoota waliin dhaabbatee Yohaannisiin ajjeesee aangoo fudhate. Sana booda namoota akka goobanaa ajjeesee aangoo qabatee ture. 4. Haayilasillaaseen Iyyaasuu ajjeesee aangoo fudhate. Sana booda nama aangoof malu hunda fixuun aangoorra waggaa dheeraaf ture. 5. Mangistuun Haayilasillaasee ajjeesee aangoo fudhate. Innis akkasuma nama barate nama aangoof malu hunda lafarraa haxaa'ee aangoorra ture. Tafarii Bantii, Taaddasa Birruu, Amaan Abdoo fi kan biroo baay'ee ajjeese. 6. Booda Mallas gargaarsa mootummoota lixaan aangoo fudhate. Mallas nama aangoo isaa ijaan ilaaluu danda'an jedhee yaade kaan ajjeese, kaan hidhee, kaan biyyarraa ari'ee haga lubbuun isa darbutti aangoorra ture. 7. Haayilamaariyaam uummata keenya baay'ee yaaficisiisu malee nama inni aangoorra turuuf jedhee ajjeese waan jiru natti hin fakkaatu. Aadaan siyaasaa warra kaabaa isa irratti citte. 8. Abiy Ahmed amma ammaatti ajjeesuu didee malee komii hin jiru aangoo ofiif jedhee nama inni miidhe hin jiru. Uummanni keenyaa komii baay'ee akka irraa qabu nan beeka. Anis komii nan qaba. Garuu waan mootummaan kun keessa jiru hubachuun akkaan barbaachisaadha. Biyya Itoophiyaa keessatti sirna dimokiraasii ijaaruuf tattaaffii godhamu kanaan wal qabatee dirreen siyaasaa waan bal'ateef aadaan wal ajjeesuu aangoo walirraa fudhachuu sun deebitee dhufuuf jirti. Waan hundi balaa hin yaadamin yookaan unintended effect ni qabu. Kana irratti dammaquun barbaachisaadha. Asaaminoo Tsigee nama mootummaa Abiy dhiifamaan mana hidhaatii gad lakkisedha. Namni kun kana duras fonqolcha yaalee akka hidhame ni beekama. Har'as mootummaan dhiifamaan isa gad lakkise irratti fonqolcha yaale. Aadaa inni keessatti guddate kana ni jajjabeessa. Akka jagnummaattis ilaala. Asaaminoo hooggana saba Amaaraa irraa dhufe malee hoogganaan saba biraa irraa dhufe Itoophiyaa bulchuu hin danda'u jedhee nama amanu. Namni akkasii baay'eetu jira. Mootummaa kana irratti waan isaan Oromoo ta'aniif qofa shira baay'eetu xaxamaa jira. Oromoo dammaqi. Waan keenya haa jabeessinu.